Kabajamtoota ilmaan Oromoo xiqqaa fi guddaa, dhiiraa fi dhalaa, bakka jirtan hundatti kabajaa gurguddoon isinii qabaa, nagayaa fi jaalalaan isinii hawwa. Ani takkaa haasawaas godhee yuutuubiis haa ta'u Facebook irratti maxxansee hin beeku. Kuni guyyaa duraati anaaf jechuudha. Maaltu har'a si fidee jechuu ni dandeessanii? Wanni har'aan tana na fide wooma idduu tana viidiyoo irratti deemaa jiru, bifa Feesbuukii fi Yuutuubii fi gara adda addaatiin viidiyoo adda addaa niin arka. Waa'ee obboleessa kiyya Dinquu Dayaasii fi ana jechuudha. Har'aan tana wanni hin gabbayee fi warri duraan sababii adda addaatiin qabamtanii na arrabsuu already murteeffattan. Yaada kana yoo dhageessanis jijjiirra fida je'ee yaadu. Namni inni ammoo ergaa tana itti dabarfadhu nama dhugaa jirtu hubachuu barbaadu. Kana waan ta'e jechaa fi kanaaf hin gabbayee jechuudha. Dura waan achirra jajjaamu tokko irratti hin dubbachuu barbaada. Jecha bitamaa jiru tokko ka'a. Bakkiin ani irraa dhaladhe, namoonni niin an wajjin ture, warra ana dura qabsoo godhurraa hin dhaladhe. Qabsoo tanarratti warri nu duraatis, warri yeroo teenyaatis, ilmaan adaadaa fi adeeraa, haboo, obboleessa baay'inaan namni an ittiin dhabin hin jiru. Qabsoon tun anaaf hedduu jabduudha, gaffagoo jechuudha. Osumaan anillee dhiqeef keessaa hin baasa jee anuu if keessaa baasuu hin danda'u. Bilisummaa uummata Oromoo jechuu wayya. Tun akkasitti naa hubatamtu. Sooressa qabsoo teenyaa, goota, hayyuu Jaarraa Abbaa Gadaafaatu nu barsiise akkatti namni haqa fi falmatu. Unfortunately, maaliif Oromoon garagara baati jechuu fi isarratti illee tumsaa baanee, eega inni du'e gaafaan qabrii isaarra dhaabbadhu namni hedduun na laala, anaa iyyee booyu. Goota akka isaa dhiisi, namni dhalate tokko numa du'a. Kana boochise du'a isaatii miti. Nama akkasa Rabbi nuu kenneeti, ka haqa isaatii hadoodu, ka ummata isaatii falmatu. Waan inni deemuun hubachuu dadhabnee nuti itti bobbaanaa turre, osoo deebi'ee har'a kanumaan itti hima je'ee yaada, namni du'e hin galu. Hiree harkadhee gaaf tokko Eritreetti warra galee dhiifama je'een. Gayaa miti immoo, uummanni Oromoo hundi gaabbii akkasii keessa akka jiru niin beeka. Uummata akkasiirraa dhalannee, uummata akkasii keessa guddannee, qabsoon nuuf haarayaa miti jechuudha wanni ibsuu barbaade. Wanni laayyoon qabsoo teenya irraa duubatti kan hin deebifnedha kan hin jechuu barbaadu. Kana bira kutee waa'ee kiyyaa fi waa'ee Dinquu Dayyaasaa, gaafaan biyya tana dhufu ijaan illee wal arguu baannu telefoonaan hedduu warra na bilbilee biyyatti deebi'uu qabda, biyya galuu qabda ji'u keessaa Dinquun nama duraati. Dinquu Iliyaasii wal nu barsiisee, Iliyaas biyya tana dhufeeti, Iliyaas Ibsaadhaa asii nutti bilbilee wal nu barsiisee, nama sabboonaa, nama gaarii Dinquun akka ta'e natti hime jechuudha. San qabadheetiin anis isaa wajji haasawaa ture. Ammoo diiliin nuti muuziqaa irra godhanne waan xiqqoo gabbu'aa ta'eef, diilii biraa keessarra wayyaa Open College 2020 Open College Bummaddiin Abdulwahaabii wajji wal ta'eetiin biyya tana dhufee jechuudha. Gaafaan dhufu immoo hayyoota keenya Namoota adda addaatti gaafadheetiin humaa dhayixee sirbitu sumaa miti jechuudhaan biyya tana dhufee, biyya tana dhufuullee hin feeneen tureen, yaadallee hin qabuun ture. Dhufee yoo eegaan dhufee namoonni haala adda addaatti jijjiiranii OPDO ta'ee bitamaadha, OPDO waa kennee fi kan akkana akkana jechuu hin dhagaa biyya hundattuu jechuudha. Haalli niin ani keessaa deeme, jireenyaan ani qabu, ilmoon dhiisee deemee fi warri kiyyaas sababii kanaan diigame jechuudha. Diigamnaan asitti hafuu kaan murteessu kana jajjabeesse Dinquudha. Dinquu gaafni dura qaamaan wal agarre Sharaatonitti haadha mana isaatii wajjin dhufe, na dubbisee ni deeme jechuudha. San booda gaafa showii sadaffaadhaa ani karaa Jimmaa deemu makiinaa lama nu maddabee, anis si wajjin deema jee makiinaa mootummaa keessaa na baasee, makiinaa isaa keessa osoo teenyuuti waliin Jimma dhaynee. Gaafa Jimma irraa dubbii san findhee ol garagallu, humaa miti, asuma teesseeti waliin naggadannaa obboleessaa jee jechuudha. Anis haalli kiyya ka Kanaadaa jiru waan xiqqoo babbadee jecha, tole, mee hanga uummanni kiyya na hubatu asuma taa'eetiin wajji hojjedhaa jee, anaa fi isaa fi Iliyaas Ibsaa taanee bishaan qorii keessatti wanti goonee, irbuu Oromoo waliin seennee, bishaan san waliin dhuynee, Dinquunis afaanuma isaanii afaan isaatiin obboleeyyan 51n qaba. Ammoo obboleeyyan Rabbiin naa kenne, obboleeyyan Oromoo, obboleeyyan sabboontota isin lameeni, nu sadeen jiraannus waliin jiraannaa, duunuus waliin duuna je'ee, achi qabsoo hojii irratti bobbaanee, namni keenya diinagdeenis jijjiiramuu qaba jennee hojitti seennee jechuudha. Hojiin duratti seenne ta maallaqa liqii guddaatti gaafanne, hojii Oromiyaa Airline jettu, deemtee deemtee eeguma aviation irraa licensii baafne boodallee wanni tokko tokko uumamtee, biyya tana keessatti xayyaarri dhuunfaadhaa nama 19 gad, nama 20 gad tokko ta'uu qaba jennaan, kampaniin silaa maallaqa guddaa nu liqeessitus waan akkasiitiif maallaqa liqeessinu jedhanii, sanumaa alatti illee akka nama hin baafne beeknee kara biraatti gorree jechuudha. Hoggaa kara biraatti gorru, privatizationiin Itoophiyaa keessatti heerri ji'u baanaan, soodaree dhageenyee soodaree apply goonee, namoota hedduutu apply godhee, gabaabseetumaan isinirraa fixaa. Amat tokkoo fi baatii 5n hoggaan as jirus, hoggaan Kanaadaa jirus deddeebi'aa ture jechuudha. Waan kana bakkaan ga'uuf. Oofisni nuti hin seenin jiru. Gaaf tokko tokko ni yaadadhaa. Iftaan keessa dhufu hoggaa qabdanaan jiru tikeeta doolaara 4000, 5000n ka jarjara bitadhee, gaafaan Dubaayitti itti dhaqee waliin dhufnu, gaafa asit dhufnu akkasittiin jara dararamee rakkachaa ture. Boodarratti uummanni keenyaas nu gargaaranii soodareen Oromoo fakkaattii ta Oromooti jedhanii nu murteessanii, hedduu gammanne, waliin itti seenne. Gaafa waliin itti seenne san DEK Oromiyaa Investment Group gadhaabne jechuudha. Hogguu gadhaabnu heeraa fi seera tumanne. Gaafas soodaree miliyoona 20 akka deposita goone, kaan kaafe kafallee firraa fedhutti, mootummaa wajjin joint venture taanee mootummaa wajjin hojii kana eegallee jechuudha. Saniifis ragaan gaafa san geggeessaa fi dura ta'aan soodareetis ana ture, kana fakkaataa jechuudha. Karaa kaaniin afaan Ingiliziiti, karaa kaaniin afaan Oromooti. Akka geggeessaa soodareettiin itti seenee jechuudha. San irratti seerri nuti tumannees kana fakkaataa. Nullee licensuma reefu isin garsiisanii fotokooppiidha. Bakka sheeriitiin isin geessuu deema. Suutattiin irra daddarbaa, dhiifama. Asirratti kunoo Akkuma isin gartanitti maqaa keenya sadeenii jiraa jechuudha. Dinquu Iliyaas Kamar. Dinquu Iliyaas Kamar ammallee. Sheeriin keenyaas kana ture jechuudha. Walqixa ture jechuudha asirratti. Wanni isin hubachiisuu barbaadu. Kanarraa hanganuma akka agartaniin barbaade. San booda deebinee waggaa xiqqoo bubbulluu soodaree lose gootii, negative keessa galtii jechuudhaan, osoo nuti hin beekne obbo Dinquun haadha teenya, haadha isaa Itiyyee Daansee fi Leensaa nutti dabalee, amma signatureri kuni fakeiidha. Wanni kun bakka nuti hin jirre ta'ee jechuudha. Nutti dabalee sheerii keenyaa fi ka Iliyaas persentii tokko tokkotti gad deebisee, asitti farramamee, asitti farramamee jechuudha. Kana የውዴታ ግዴታ gaafa dhufnee waan kana gaafannu akkana keessan jirtanii kajuu ta'ee jechuudha. Yeroo san keessatti rifannullee, wanni takkallee wanni nuti godhuu dandeenyu waan hin jirreef, ani kara kiyyaan fudhadhee duba amma biyya sanitti illee achi deebi'uu hin danda'u. Maaliin godhaa jennaan, waan akka tourii faa jee. Tourii jennaanis makiinota yaada gaarii jeetumaan fudhadhee, nama durattis wal dhaabnee, wal balaaleeffannee, kaleessa obboleessa waliin jennee, alagaan nu kofluurra jeetumaan himadhus akkaan immoo ni beeka. Courtii dhaqus akkaan immoo ni beeka. Rabbumaan fidee dubbii tana je'eetiin tourii kana seenee jechuudha. Touris seennaan waggaa xiqqoo tourii hojjennee, baatii 5 makiinaa haaraa hojjenne kana, makiinaa haaraa fide kana hogguu baatii haga baatii 4 tokko hojjennee, gibira duraa galchinee, makiinaa sadii mootora bishaan itti naqan hagana Dinqumaa wajjiniin jira. Itti naqnaan, waan akkanaatii deemaa jira jennaan, haalli jiru securityfis sii gaarii miti. Makiinotaas soodaree jala galchi. Licensii keekatti hojjettullee fidi. Xiqqoo meechi bahi jee, gara Kanadaa saniin achi bahee, waan gara Kanadaa achi bahee baatii takka Kanadaa taa'u, ji'a tokko Kanadaa taa'u, makiinaan takka qabamtee jaan. Maal taatee jennaan, shufeeraatu wayiin balleessee qabamtee jaan, V8. Achiin as dhufee, achi deemuus as deemuus homaa fiduu hin dandeenye. Makiinaa taan dhooysuu qabna jee, toleen jeeni. Osuma tun tanatti jirtu, makiinaa 2 miliyoona fi waa kafaluu qabdan janqixaata makiinaa tana baasuuf, almost 3 miliyoona jechuudha. Isumaan yaada naa kennee, makiinaa tana baaftus hireen ammaan tanaati biyya tana keessa dalaguudha. Security teetifis waan gaarii hin taane jecha ifirraa dhiifturra wayyaa jee. Toleen jee. Achi torbaan tokko dhaabbatee, makiinaan tun akka mootummaan hin fudhanne Alamaayyoo Katamaa haa baafatu jee V8 tana. Toleen jee. Dinquun qabeen na geesse, achiin na farramsiisee, hoggaa na farramsiisee, Alamaayyoon bakka afurittiin kafalaa jee. Bakka takka kafalee makiinaa maquma tiyyaan ol baase. Makiinaan ammallee maquma kiyya jirti, amma bakka itti isiin hidhamte irraa baate jechuudha. Tanaa tana idduu wal dhabbiin tiyyaa fi ta Dinquu addaan babal'achaa dhuftee, addaan fagaachaa dhufne. Maaliin balleessee hoggaan jiru natti himu. Wamu hundattuu jechuudha. Ogguu kana warri mootummaadhaa makiinaa barbaadanii, makiinaas amma achi booda qabanii ani na kasasanii, makiinaa V8 takkittii tanarraa hin haasa'u jira gamma. Kasasanii gaazexaa irra na baasanii firdi beetiin na dhiyeessan. Makiinaan tun maqaa keetiin jirti, siitu farramee baasee, akkana akkana jedhanii. Firdi beetii dura dhaabbadheetiin makiinaa tana achii wanni hin jee numaan farrameef waan tiyya taatee fi hogguu maallaqa firraa fixe maqaa isaa jijjiirrata, eenyu, Alamaayyoo Katamaa. Kana jennaan xabaqaatti bitadhee, xabaqaa sanii 100,000 kafalee, kaniin makiinaa haarayaas dhabe, xabaqaa sanii 100,000 kafalee. Daanyaan hoggaa isaan dura dhaabbannee waan kana wal himannu ammallee ni yaadadha. ይህንን ለመረዳት ሰው መሆን ብቻ ነው የሚያስፈልገው። መኪናውንም አጥቶ 4 ዓመት በሌላ ሰው ተነድቶ ይሄን ሰው መቅጣት ብሎ ፍርዲን irraa kaasee, yoo feete makiinaa ta'e jala deemmachuu qabda jee, moraalli na tuqamee nan dhiisee jechuudha. Hogguu kana makiinota Soodaree keessa jiraniif gibirriin kafallamnee jedhanii makiinaa maqaa kiyya jirtuuf kunnatti dhufee jechuudha. Dinquu bira dhaqeetiin kadhadhee, obboleessa kiyya, wooma dur wajji nyaanne laali, irbuu san laali, makiinaa tana harkaa qabdaa, sirraa fudhachuu hin danda'u. Ni beekta, atis biyya hunda harkaa qabda. Irraa kafali jennaan ni didee jechuudha. Amata lamadaa dhufee, ka lamadaa irratti ka dhufee maali, innis ol wayyaawaa dhufee amata 4 kana, amata 3 kana dura jechuudha. Yookaan makiinaa san qabannaa yookaan maallaqa kafaluu qabdaa jedhan, makiinaa afran isa bira jirtu san jechuudha. Makiinaan harka kiyya hin jirtu, nama biraa dhimma itti bahaa jira, makiinuma qabadhaan jeen jechuudha. Akka goggodhan hin beeku, makiinaatti dhiisaniiti anuma jala dhufan, bira taate harkaa qabdu qabannaa jedhanii jechuudha. Osoo deemtuu dubbiin tana geessee san irratti makiinaa qabuutti dhiisanii iddoo tana waan goggodhan beeku callisan amata waa hedduudhaaf. Dhiyeenya kana waggaa wanni Soodaree kaatu baankii tiyya aggadanii gaafii lamaaf gaafatamtaa, tokko kan makiinaati, kan biraa ka Soodareeti kan jedhu natti dhufee jechuudha. Jennaan anuu Soodaree keessa hin jiru bahe, makiinaanis akkana, akkamitti akkana ta'uu danda'a jennaan, kuni seeraa jedhan jechuudha. San dura Dinquun gaafaanii ani biyya tana dhufu bakka sadii irraa shillimaatiin naa kenname kalafaa. Tokko Diree Dhawaa, ani inchii tokko hin gurgurre irratti hin jaare. Kaan Jimma, miitira tokko hin gurgurre irratti hin jaare. Ka Adaamaa cirracharran naqee, xaxarii fidee, simintoo fidee, sibiila gimbiitti ijaarradhee, balbalatti godhadhee, ogguunan jalqabu ka'u ka abbaa kiyyaatii fi ka obboleessa kiyyaa jeetiin fuudhee kala lama 200 lama jechuudha. Ka kumaa immoo mataa kiyyaafin irra ijaarradhe jee walumaan gibbiitti ijaaree naanneessee jechuudha. Hoggaan itti ijaaree na harka qabee jechuudha. Na harka qabnaaniin hiriyoota isaa lama dubbisee jechuudha, nama isaan walitti dhiyaatanii. Nama biraatis niin dubbisee, Dinquu hin dandeessu, akkuma feete gootuu, waanuma inni si kennu fudhadhu, keessaa bahi jedhanii jechuudha. Sibiilaan achirraa qabu, mukaan achirraa qabu, cirrachaan achirraa qabu, lafaas abbaa kiyyaatis, obboleessa kiyyaatis, tiyyaas walumaan tana tana hedduu namni biraatti gurgurtee maa nama biraaf irraa keessaan baane jennaan, nama tokko dubbisee, intalti takka 2,000,000 jettee haa fudhattu jee, eega isiin maallaqa nu kennitee nu deebisiise inni immediately. Duraanis anaa jira, duubaanis anaa jira, hin ta'u jee jechuudha. Deebinaan haya ati naa kenni gaangas jennaan, 1,000,000 naa kennee, feetu fudhadhu, feetu dhiisi jee. Akkasii saniis fudhatee jechuudha. Mana tokkoon akka giiftitti sii kenna jeeti mooraa wajjin compensate na godhuudhaaf gaammaan tana mana tokko naa kenne jechuudha, gibbii guddoo. Ji'a tokko eegaan keessa taa'e booda qabaleen na dhuftee, manni akka qabaleeti, bahi jedhanii jechuudha. Hoggaa bahi jaan achiin iyyee egaa namootattis iyyadhee carataa seenee mana san lafa isaatiifis kafalee, liisii kafalee, waan irra jiruufis kafalee kiyya godhee jechuudha. Amma dachiin na garagalteetiin maalumaan godha? Bakka feete deemtu namni hundi harka isaa jira, jalaa bahuu hin dandeessu. Firdi beetii feete dhayitu jalaa bahuu hin dandeessu, kana anaami namayyuu ni beeka jechuudha. Akkasittiin gaa obboleessi kiyya kun eega akkana na godhe, bakka ani itti deemuu san qabu jee kana walitti qabadhee, waaniin qonna jaaladhuuf Oromiyaa Baankii Gamtaarraa maallaqa liqeeffadhee qonna seenee jechuudha. Qonna san akka ajaa'ibaatti hojjedheetiin mitira sadiifaa bishaan adiidaan lafa jala oofee, bishaan gaddabee, waa hunda godhee hogguunan wal qixxeeffadhe moojee nama gubsiiseen beeku narraa guban jechuu, tunis daaraa taate. Amma gaa bakkumaan seenu waggaan wallaalee gamanaas gamanaas deemee, hiriyoonni kiyya na gargaaranii, namoonni asirratti maqaa dha'uun feene jechuudha. Wanni lafa san irratti narraa gubate miliyoona 28tti warri ani geesse naa gammatee, mootummaan ammoo dhayxee maashinaa fi tiraakteraa fi motorsaayikilaa fi waan achirra jiru hunda 21,800,000 naa gammaddee, hamma ammaatillee homaa irraan argine jechuudha. Anaa kanaa wajji qabsoo keessa jiru, baankiin tun aggatamtee haarayatti ammaas jechuudha. Baankii tiyya oggumaan dhaqee, baankiin ta'e qabamtee jirti, waa'ee Sawdareeti jedhanii. Sawdaree Waaltaarraa ammaas dhaamsi dabree Dinquu Iliyaas Qamar jedhan. Gabayochi dhaqeetiin waan kana keessaa bahe akkana akkana jennaan, mootummaan jara lamatti dabalame kana hin beeku. Isin lameen beeka, waan amma qabame kana osoo hin ta'in waan biraatiifuu itti gaafatamuuf teessanii naan jedhan jechuudha. Achi hin Dinquu harkachuudhaaf Iliyaasitti bilbilee jechuudha. Iliyaasitti bilbilaan guyyaa lamadaa wal nu qunnamsiise. Ittiin barreessees Iliyaas san duras. Aboo, haala hamaa keessaan jira, haala akkanaa keessaan jira. Maal mala naa dhoytan? Baankiin tiyya qabamte, waa hundi kiyya qabame. Anaan mala sii godhaa, telefoona kana qabadhu, abaluu bilbilii naan jedhe jechuu Dinquun. Telefoona kanatti ittiin bilbilee gurbaa Teedii jaaniinitti waraqaa akkanatti ergee, gibirri soodaree kafalame kan jedhu, gibirri makiinaatis kafalame kan jedhu. Waatsaappiin natti ergee waggaan geessu fudhataman qabu jaan jechuudha kun. Ammaas dachiin dasdoorteetiin waanumaan godhu wallaalee Iliyaasitti bilbilee jechuudha. Obboleettiin tiyya takka illee na bira jirti. Anaaf irraa mataan na garagalee, maali jettee anaa wajji Iliyaasitti bilbiltee, Iliyaas, haalli mucaan kun irra jiru gaarii miti. Karayyuun qabamee jira, waan tokko godhaa jennaan, sa'aatii 8 naa kenni jeeni, achi booda sa'aatii 8 booda nuu barreessee, hoggumee qaan Dinqutti bilbilee telefoona na jalaan kaasu akkana jee jechuudha. Eegas boodaan Waaltaa irratti deebisaaf irraa deebisuudhaaf dhiyaadhee jechuudha. Namoonni hedduun namni keenya maaliif Waaltaa irra dhaqa waan jedhuufi, ani kasasee osoo hin ta'in kasasameeti jechuudha. Amata dheeraa kana keessa manguddoo hedduuttiin Dinquu himachaa ture. Baalasilxaana hedduuttiin himachaa ture. Waan har'aa fuudhaaf himi wooma kana keessaa naa baasu, qulqullaa'eetuma ijoollee tiyyaa guddifadhu, wohumaan danda'u hojjedhee jechuudhaaf beeki. Warri Miidiyaa Oromoo jettanii jira achi keessa. Joohar mataa isaatti guyyaa 2 faa bilbileetiin aboo Joohar akkana keessaan jira naa dubbisi jennaan dhaqeetiin dubbise jee achumaan na jalaa bade inniniisi dabree miidiyaa hiree naa kennuu dhiisi na dubbisuu hin dandeenye jechuudha. Tootaalii akkaan an miidiyaa OMN irra dhiyaadhee ergaa tiyya uummata kiyya dabarfadhu akkan feene Jooharis na garsiise jechuudha. Ammoo tokko guddisanii tokko cabsuudhaaf kan natti fakkaatu. Wanni ilaa hanqaarraa Oromoon qabsoo gooteef haqaafi. Ka amma ammatti itti jirtullee haqaafi. Haqa sayyaa Oromoo nutis akka wal hin dhoorkanne. Dubbii hedduu jira. Ogguma takkatti gabbaasanii waan hin taaneef tataate hundan dubbatanii wanniin ani isinii itti tuqe kun amma irra xiqqoo isiiti. Waan nama suukanneessaatiitu kana keessa jira. Kanaa jecha dubbii tana ija gatii qabduun Rabbi sodaachaa laaluun gaarii natti fakkaata. Arraan tana miidiyaa fi maallaqa qabaachuudhaan haqa namaarra ejjetanii haqa namaa dhoysuun illeen waa natti hin fakkaatu. Ammoo irra deebi'eetiin irbuu Oromootiin isinitti hima. Yoo waan an je'e tana keessa kijibni tokko jiraate osoo narratti hin bobbaane nama nan tahiniin qu'achiisaa laalaa waan narra gahe kana naa laalaa. Horii kiyya waaniin ala dalageef tanin asi dalage hunda fudheetiin Dinqii bira gad naqe jechuudha karaa adda addaatiin. Kanaas nuti naannawa keenyatti namni tokko hoggaa waan Oromoodhaa dubbatee sabboonummaa keessatti agarru gowwummaa haa ta'u beekumsa haa ta'u lubbuu teenya kenninaaf. Takkaa Dinquutu karaa kanaan na dhufa jedhee hin yaadne. Waraqaan nuti kurfeeffannes hin jirtu, namni walitti hin kurfeeffatu, namni waliif du'u waliin du'u jechuu wal wannii ji'u kanan ji'u maallaqa boru badaa alagaa duratti wal hin qaanyeessinu jechuufin ila hanga arraa usee taa'a. Ar'allee wanniiniin ani bakkayyu seenee Dinquutti waywaachaa tureef bakka inni deemuttillee namattillee waanuma tana keessaa na baasi haa qulqullaa'uudha. Namni horii fi ka waan fedhe dalagee kuliis dalagee dadhabee fide silaa waa namaan dhiisu. Akkuma tokkootu akka tokko ta'e wanniin hin irraanfanne takkaa galgala tokko dhugaan fuula Rabbii dhaabbadhu yaa Rabbii kiyya obboleessa kiyya kanaa wajji nagayaan addaan na baasi osoon hin ji'in buleen beeku. Ilma namaati nama dhagayama. Ani waa gowwaa siimi. Xiqqoo Oromummaan na sobee mee namni haqaaf dhaabbattan haqa laaltan dubbii tanarra deebi'aa laalaa na arrabsuu dura. Warri lakkii haqa laallaa gurbaan kun akka isin jettan kanaami hin arrabsinu ju'us galatooma. Warri na arrabsees dogoggorumaan na arrabsitanii dogogoo galatooma. Wanni na dhibe immoo qabsoo gootonni keenya hedduun itti dhumanii nuti arraami ka qabsoo Oromoo eelgalle. Qabsoo teenya anaa fi Dinquu gad deebiftanii hoggaa bifa qabsootii fi bifa siyaasaa gootanii haqa namaa dura dhaabbattan Rabbiin isin dura dhaabbataa beekaa. Hanganumaan ja'a ma'assalaama. Nagayatti.